Bashee. Maal irra nyaanne moo? Nyaadheeraadhu, baay'ee na dabbaraara. Maal, maaliif? Nuun beeku dhugaa. Calliseemu? Ee. Haa ta'u gaa. Kanan jedhu hojii maal daftara hojjette taa'e daftara. Ee, hojii maani? Daftara laalu. Daftara laalla jedhanii barsiisaanoo. Daftara laallu akkam hojjette dhufte? Dhimma barreesseera. Daftara isaa Garuu qabda? bakka duwwaa tokko tokkoon qaba, barsiisichi immoo loggomamaa wayii isayyuu. Akkasiidha. Kanan jedhan daftara hin qabu, na jalaa badinaaf. Dhugaa jedhame. Dhugaa. Daftara kee otoo maal gootu si jalaa bade? Baalee sadiin barreesse, mana keessatti haa ta'u lama numa nafi. Lama moo sadii barreessite dura? Baalee sadiin barreesse. Baala sadii barreessite? Kanan jedhan Maal jette? Maaliifitu daftara keenya allattu? Daftara koo moo? Maaliif beektaa? Ani daftara gateen jira baasee. Ati? Daftara kee barsiisaatti geeffatta. Sii mallatteessa. Ani immoo gaafa ati fudhattee deebitu iddoo inni mallatteessa keessaa kuteen Keessaa geeffadhaa. kuttee. Saan booda anis mallatteeffadhee qabxee itti qabsiifadha. Kanaafuu naa laatamu naa laatamu. Siin laadhu ana. Naa kenni kaa'ee bashi. Dhugaa siin kenna. Ani koo daftara guutuu isaa fixeera. Isayyuu bakka duwwaa xiqqoo xiqqoo wayiin qaba. Isheedhaaf iyyuu barsiisaan na nyaata. Isin gaddisiisu ani? Nan gaddisiiste. Maal isin gaddisiisaa? Nan gaddisiiste dhugaa. Guyyaama tokko isin gaddisiisu. Maaliif na gaddisiista? Ta'e ati garuu maani amma mee dhuma naa kenni amma maaloo. Yoon kufe sitti badaadhis na bukkee deemte kaa iddoo lakkidhis. Rakkina qabu, namni hin baranne kufuudhuma qaba. Akkasii. Kame daree gala. Anaaf si walitti nu fida rabbi. Naannessee naannessee yoo anaaf si walitti hin fidin. Rakkina hin qabu, walitti nu haa fidu rabbi, yoo walitti nu haa fidu ammas wal bira jirra. Sirratti Boris ilaa waluma bira amma jiraanna. Ani jechuudhaan ilaa bashee nan aarsin, ilaa daftara kee naa kenni. Diddeennan tonkooliin barsiisota fa'aa irratti hojjechaa jiru sirratti deebisa ilaa. Aha, barsiisota irratti tonkolii hojjechaa jirta. Guyyaa meeqan qabxee dhabee beekan amma ana agartee beekta, amma ana barsa ana aari'ee mana akka beeku agartee beekta. Kanaafiyyuu barsiisonni tonkolii irratti hojjette qabxii si kennaa yeroo jechuudha. Akkasidha. Ammatti jechuudhaan. Asichi akkasidhaa. Dhaggeeffadhu gaa'e. Karaa Shawaas, karaa Wallaggaas, karaa Jimmaas, karaa Gujiim, karaa Baaleem, karaa Amboos, karaa biyya kam tafe karaa hunda isaaniis haa ta'u deemee qabxii qoon waan argadha. Garuu ati of eeggadhu laa. Kanaafiyyuu jennaani barsiisonni tolaa qabxii si kennaa yeroo jechuudha. Tonkolii waan irratti hojjettuuf. Akkasidha. Akkasidha. Ati biirootti waan ati shamarran biirootti gaafattanii haasofsiistanii barsiisonni waa isinii kennu. Aha, ati biirootti dhattee barsiisota wayii haasofsiisaa jirtaa jechuudha. Amma nyaata ta'uu nyaata ta'uu haasaan baay'isin. Ilaa Waa'ee ofii jedhi daftaraa naa kennu. dhiisi. Waa'ee daftaraa dhiisi. Waa'ee daftaraa sitti meera. Ati Waa'ee miti? daftaraa sitti meera. Waa'ee barsiisotaatti naa deebi. Maaloodha. Dhaggeeffadhu Kun namti laa. nuti barsiisota irratti. Amma waa tokko isiniin jedhu ani na agarta immoo dareetti akkamittiin akkan qabxii argadhu na agarta. Yeroo sana an nama miti qabxiin argadhu taanaan. Isaan booda immoo waan asirratti hojjedhu na agarta. Okay? Gowwaa kee Okay. barbaadadhu. Gowwaa barbaadadhu. Barsiisotas gowwoota argatte natti fakkaataatis dhugaa rabbi. Akkama gootee taate garuu kan itti barsiisota irratti konkolii hojjette. Akkasii maal Sin akkasii beektii jaalladhamti natti maalooti. Dhugaama. Dhugaa. Ani sin jaalladha sitti mure. Dhugaa sitti mure. Eessa dhaqxaa beekta? Beemaa man deemna. Diddee miti. Beemaa deemna. Qoteenya qoy. Maal goota? Taphana takka. Dhugaa. Dhugaa. Bakkee matti himu. Baay'ee mamas gaafadha. Akkan baay'ee tokko si jaalladhu jettanii. Anis baay'een si jaalladha. Dhugaa. Ati cakkaanyuma taate malee, hamtuma taate malee. Ani hamtuun taane, baay'ee si jaalladha. Ati amalli kee si jaalladha bakka shamarran taateef garuu jechuudha. Isheen Hamaa miseensiti wayiidhaati. jechuudha. Hamaa wayiidhaati. Maaliif? Shaloo koo. Sin jaalladha. Na dhaggeeffadhu. Daftara naa lattu na jaallattu. Si bal'aadhaatii. Lubbuu kee naa lattee miti. Lubbuu koo si Mee lubbuu kee nattaafuuti. Arraaf daftari magee naa kenne. Maal? Abshee koo Eh. kan lubbuu koo si kennu beektanii. Lubbuu kee moo? Eh, Hin laattamu. Daftaruu diddeema. Rakkina hin qabu dhugaa, isa si fallaadha. Eh. Ishi waadaa waliif galla. Eh. Daftara koo si fallaadha. Eh. Konkolii barsiisota irratti hojjetan natti himi. Okay, lubbuu Anaafis kee. boriitu naa fayyadaa beektaa. Lubbuu keessa daftara keessa naa laatta? Ee, rakkina hin qabu dhugaa. Okay. Lubbuu keessa daftara keessa naa laatta, tonkolii barsiisota irratti hojjedhe sitti himu? Ee, maalooti natti himi. Tolee, bareedduu gosoota nama. Ah, maal gooti togaati? Maal goota? Barsiisaa irratti tonkolii maal hojjedhe? Eh. Eh, kaleessa ganama manaa ba'ee utuun galaa jiru barsiisaa boodaan natti dhufe. Gaafa natti dhufu maallaan jedhaa? Ansiin jedhe. Akkuma ati amma jaala keessa na gashitee haasan harkaa baasaa jirtu kanattiin waan ta'eef harkaa baase. Kottu nyaata mana sitti hima. Na aarsa gil. Wayyoo abshaaluu, wayyoo abshaaluu, nama naa goote dhugaa waaqayyo, tonkolii maal immoo barsiisota irratti hojjete. Anuu naanna'ee naanna'ee numa si argadha dhugaa. Amma waan na jaallatu hin fakkaatu dhugaa waaqayyo. Anaanis koo mana gowwoomsaa jira akkuma barsiisota gowwoomsuu kana. Guyyaa har'aa dabtara keessan isiniifan ilaala jechuudha. Kanaaf dabtarii keessan hundi keessan akka lakkoofsa keessaniitti. fidattu jechuudha. Akka lakkoofsa keessanitti daftarii keessan fidattu 20rraati jechuudha. Daftarri 20rraati. Kanaaf daddafaa daftarii keessan fidadhaa hundi keessan. Tole, lakkoofsa 1. Lakkoofsa 1 fidadhu daftarii kee. Bashaatu. Fide, fide, anammoo sitti ilaala. Bashaatu, Bashaatu, Bashaatu. Bashaatu, Bashaatu, Bashaatu. Maaf duwwaa irra darbiteetta kan? Maaf duwwaa irra darbite? Gaafa sana hin dhufne ture kanaafidha. Gaafa sana hin dhufne? Ah, manatti dhufee si barreessisuun qaba ture. Akkas otoo hin ta'in ijoollee irraa garagalchachuudha ariitan. Tole. Kunoo. Eh? Isumatti fufeeraan barsiisa. Isumatti fufee? Daftarii qulqullina waan qabachuun beektanii isiniin jedheema. Eh? Bashaat, Maal goona? qulqullinaan maaliif hin qabattaniidha daftarii? Qulqullinaan qabateera ni barsiisa. Eh? Qulqullinaan qabatee jira. Maal ni barsiisa 5 keessaa naa qabdu moo? Deem! 5 keessaa naa qabdu barsiisa. Lakkoofsa 2. Deem. Lakkoofsa 2. Lakkoofsa 2. Lakkoofsa 2. Finoo barsiisa. Edii koo. Baay'ee dubbista miti Edii koo? Nan dubbisa barsiisa. Eh? Inni dubbisaa, hin barreessaa. Baay'ima dubbista. Eh. Eh? Barataa cimaa akka nuti mooraa kana keessaa siin dhaadannu beektaa? Eh, barsiisa. Galatoomaa barsiisa. Hin bareeda barreeffamni kee. Galatoomaa barsiisa. Galatoomaa. Ay Edii koo, ay Edii koo. Edii koo. Akkami dubara kana akkam gochaa jirta? Ani koo beeku waa'ee dubaraa. Waan dubaroota waan Nan sabiin Edii koo sabboontuu fa'aa. Waan tokko hin qabnu. Eh? Waan tokko dubaroota bira illee wanni jechaa hin jiru. Yaaduu laata jechaa mara. Eh, nan dhoksin. Eh? Eh? Dhugaa. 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 Sabboontuu fa'aa biraa waaman qabdu. Homayyuu hin qabu siif. Akkamiin? Waan tokko, eh? Bijigduun akkamiin jedhee amalli ishee? Baay'ee gaariidha. Amala qabdi miti? Amalli ishee baay'ee namatti tola. Isheen bareeddisi. Eh? Waan rakkachuun keen oolu gaa ishee biratti. Rakkoon qabu akkasuma ta'e sirriitti na toshaa. Qabxii moo? Eh. Rakkoon qabu. Anis isin hima. Rakkoon qabu. Tole barsiisaa. Kanan tuu takku ta'e. Kan ammoo maal goote? Eh? Daa'imman mana na jalaa kutee na fakkaatti. Ittiin hudduu xaragatta miti asirraa murtee. Lakki barsiisa. Rakkoon qabu maal ani yeroon akka kee barataa ture buukii tokko keessaa cireen fixe ittiin hudduu xaragadhee amma buukicha mattaawaqaa haaraa baafadheen ganaan buukii haaraa baasise. Yeroo akka keetti dabarseera malee. Waan irra gashitan Rakkoon qabu. Bagatti xaragatte. Ay Edii koo. Jabaadhu tole. Lakkoofsa 2 miti ati? Lakkoofsa 2. 20 keessaa 20 sii qabeera. Oolmaa naa oolta. Rakkoon qabu Eh? barsiisa. Sirriitti rakkadha. Jabaadhu tole. Baay'ee galatooma. Rakkoon hin jiru. Baay'ee barsiisa. Lakkoofsa 3. Itti laatatte? Eh. Itti kennite? Meeqa si har'a? 20 keessaa 20. 20? Eh. Seeni. An daftarri koroo daftarri na jalaa badeeti. Na jalaa hatani. Hin hatani. Kan keenaa kennan geetti geeffadha. Hin beeka kaakiyya amma laalee. Keessaa kun iddoo kamiin iddoon si har'a? Kinoo as kanallee hin beeka hudduutti xaragattee ture. Kan hudduutti xaragatte atumtu hudduutti xaragatte yaaddu. Dhiisisallee. Sagalee kee. Keessaa kun asitti si harrame. 20 keessa 20 keessaan kutaa kee nan geeffadha. Dhiisi. Seeni bakka hundumaa irratti mallatteesse moo dhuma irratti mallatteesse? Dhuma qofa Dhuma mallatteesse. qofa irratti mallatteesse? Keessaa kun akkas taanaan kenna. Keessaa kun itti geeffadha naaf harramu. Keessaa kun. Kenna qabu maal leetu maal taate? Yeroo bira sin fayyadaan. Eh? Baayoloojii qabdaati? Eh. Baayoloojii qabdaa? Kan gatte hin qabdu? Keemistiriin qabu. Keemistirii qabdu? Nama keemistirii qabu. Gaafa keemistirii kan kooti. Bakka daabboo immoo booda bitta. Daabboo? Hin bitta. Biskuutii sin bita. Bakka. Kinan qabu. Haarallee. Iskiriptoo naa kenni keessa irraan balleessaa maqaa kee. Maqaa kee irraa balleessa iskiriptoo naa kenni. Ishee harkaa fudhu. Kenniif. Tole abbaa dabaree abbaa dabaree. Kun isiniif jedha barsiisa. Yuunifoormii uffattu? Yuunifoormii uffadha. Uffadhu. Abshaalu yeroo si gorsee dadhabaa jira si. Maaloodhaa qulqullinni dabtara kee. Maal abshaalu? Maal ta'e barsiisa? Kun dabtariidhaa? Daftara miti kitaabaa? Daftara fide. Mana fincaanii keessaa fiddee dhufte moo? Lakki lakki qulqulluudha mala qulqulleessee qabate mucaan. Cee taankii. Mee siin jedhee. Inni ajaa'iba. Callis. Akka dhiqatu fakkaata. Callis abshaalu. Dabtara kana waan allaalee natti fakkaata. Lakki maaf arramtu barsiisa? Hin arramne lakki. Mallatteesseera. Waan mallatteesseera. Mallatteessine chee godha barsiisa jiru. Kan kooti. Kan keeti abshaalu. Kan keeti? Eh? Kan kooti. Edii koo kottu mee? Maal? Edii koo kottu. Edii koo kottu mee? Kottu edii koo. Kan kooti. Edii koo. Na dhagaartanti? Fili dabtariin amma sii mallatteessee ka'e. Kinootti kana barsiisa. Kunootti kana barsiisa. Maal jechuudha? Kan kooti barsiisaa soba. Callis abshaalu. Dabtariin amma sii mallatteessee ka'e fidiin jedhe. Kinootti kana abshaalu irraa ergifate. Sabinnaa sobda barsiisaan soba maqaa balleessedha kun guggugaan. Abshaalu callis. Edii koo fidda moo hin fiddu? Dabtara amma sii mallatteessee kaane? Naa ergisi fidee dhufne nan gatee naa ergisi naan jedhee narraa fudhate malee. Barsiisaa sobduudha mucaan kun. Nama baay'ee soban addunyaa irra fiteera. Barsiisaan soba amma maqaan isaa irra jira. Ilaala maqaan kee irra jira. Irraa balleessine miti. Kennaa barsiisa kennaa. Kiyya barsiisa. Kunooti dabtara koo maaloo Kiyya miti. Kan kooti. Hin ergifatte. Irraa kukkuttanii. Ina of kabaji. Wal'isaa. Wal'isaan sinin jedhe. Wal'isaa. Maal gochaa jirtu? Mana barumsaa keessatti maal gochaa jirtu? Maal gochaa jirtu? Maal gochaa jirtuun sinin jedhe. Mana barumsaa keessatti maal gochaa jirtu? Daftara kooti. Dabtara koo ergifatee akkas godhe. Abshaan dabtarri kun kan keeti. Kan kooti. Sirriitti ilaaluu qabdu barsiisaa kan kooti daftarichi. Kan keeti? Itti amantaa? Ee kan kooti. Edii deemi. Kiyyaan barsiisaa baay'ee. Deemi sin jedhe. Yookiin dabtarii namaa isa amma na arramsiifatte fidii yookiin maatii kee fidi. Lama keessaa tokko filadhu. Tokko filadhu. Barsiisaa dabtarri kiyya kaname. Lakki. Wal arginu immoo. Wal arginu. Wal agarra. Dabtara koo. Na'aal shakin kosii. Hamma warra fiduutti akkas hin deemu. Barsiisaa Boqonnaan shammeer. Guyyaa sana. Abbaa Caaladdoo yennaatu ollaa keenya isa bukkeen bu'aa oole guyyaa guutuu. Guyyaama tokko mallatteessifattee hin beektu ati guyyaama tokko arramattee hin beektu. Mallattoon arrabsiifadhee hin beeku. Arrabsiifadhee hin beeku. Arrabsiifadhee beeka hin beeku. Meerre gilgaalli torbannan guyyaa tokko mallatteessi. Wuu gilgaala gilgaala guyyaa gilgaala sana barsa akka carraa ta'e na dhukkubee na mana keessa rafaa oole. Na dhukkubee du'e na oole. Gilgaala illee barreessine gilgaala maalii barsiisa? Maanni gilgaalli? Gilgaala hin beektu ati abshaa? Gilgaala hin beeku barsiisa. Saafa Hin beektu miti. 20 keessaa 5 sii qabeera. Wayyoo wayyoo shanii Shani iyyuu sitti baay'ata. Fudhu ka'i. Maal barsiisa? Fudhu siin jedhe. Maal shaa qofamu? Meeqa lakkoofsi kee? 18. Shaniyyuu anas sii kenna. Deemi. Deemin siin jedhe. Deemi abshaa. Hallichaa waan fidee dhufaa jiru waan barreessi. Tole hundi keessan guyyaa boruu baayoloojii fuula 45 kaastanii hamma fuula 52tti kan jiru qabsiisa mana manatti barreeffattanii dhuftu nan ilaala dabtarii boru. Hundi keessan. Bashee. Bashee bashee. Bashee bashittii kiyya. Abshal. Galaarra. Ee galaarra. Agartee har'a waan an godhe foona. Ati garuu akka maaliif akkas gootee dhugaa rabbi mucicha irratti. Nikkoo nama gaariidha. Hiriyaa keefni. Sitti himneen har'a. Sammaanatti Namni hin garuu. tokko ana namni tokko har'a akkas goone gaalaal maal sitti fakkaata? Dhugaa garuu ati koo Edii koo irratti akkas gochuun qabdu ture. Ediin koo akka hiriyaa keedhaa nama gaariidha. Wanti guddaan kufuudha. Bor argachuu danda'a inni waa biraa qabxii qaba baraan qabxii qabu kanaaf hin hojjetu. An amma sittumatti of agarsiisuuf ana amma sila maal jettan an sittin agarsiisaa isin hin jenne sistema koo. Anatti of agarsiisuudhaaf akkas goote? Asitti maaf na maal godhe sitti of agarsiise qabxii argachuuf jedheen malee. Wayyoo. Maal? Wanti inni jiru. Osa ciinoo Ee. turgaa'u. Wanti inni geessise. Turmaan. Turi mee rakkina hin qabu dhiisi. Ata nafaanas turtee naan irrattis tonkolii hojjetta nagaan oli mee nan deema. Galaarta? Ee nan galaafa. Wal agarra gaa. Boru wal agarra. Tolee rakkina hin qabu. Maal hojjetaa beektachi immoo sa'aati kana? Sin eegaa haraka. Akkamittiin ati dabtara koo fuutee barsiisaadhaan mana barumsaa irraa na ariita? Eh? Daftara. Saabuun daftara keessa irraa fudhadhee amma kana fudhachaa jirta ammatti. Mana barumsaa irraa na ariisisteetta. Haa kanaaf daandiitti dhufteere. Qoosaa mana barumsaa irraa wal ariisisuu jira. Qeerroma bara 2019 taanee ammati karaa natti hin cufne ammati dullaa fudhattee dhaabbattee tayyuu. Dhaggeeffadhu laa amma waa tokko sitti malaan obboleessa koo laa ilaa yoo seera sodaattatee karaa koo dura amma dafiiti fiigiso. Kanaa achi jechuudha ana sii ka'ee naan nan beektu. Mee as siqi wallaalla. As siqi mee wallaalla ka as siqi. Ilaa sitti maan jira diiko. Amma daandii gadi samu kennis to'ate. Surmaa moo? Nan beektu ati waa'ee koo kan baasii gara jechuudha. Anasi sanyii Taaddasaa Birruu sanyii Waaqoo Guutuu sanyii eenyu fa'aa siin jedhu artistoota sitti dha'uu maqaa isaanii Eebbisaa fa'aa Hacaaluu fa'aa beekta. An akka isaanii asii ka'eennaan bishaan sana keessatti gadi si darbadha laa deemam. Asitti caccabseen deemee abbaa koos fidee ani mana barumsaatti deebi'a. Ati immoo akka achi hin geenye caccabsee lafa si kaa'a. Ilaa adaraa seeraa. Ilaa adaraa seeraa adaraa eeggi ija koo duraan deemta moo hin deemta? Sur as siqi kaa wallaallamee. Dhaggeeffadhu adaraa seeraa maan deemta moo hin deemta? Adaraa seeraa. Na harkatti duuta wannoota. Adaraa eeggi. Na harkatti duuta. Mee as siqi waa dhiira taate. Anatu jedheeti daandii gadhiistee deemta moo hin deemta? Ana sanyii Taaddasaa Birruu akkamitti nan barreetu waa'ee koo? Akkamitti nan barreetu? Kottu yoo dhiira taate. Ilaa dhiisi ilaa sin balleessa ilaa addunyaarran si balleessa dhiisi. Ilaa addunyaarran shuuti godhe si balleessaa dhiisi. Addunyaarra ol fuudhee waaqa achi keessa deebisaa dhiisi. Mee dhaabbadhu. Hin deemtu hin deemtu. Ilaa deemi ilaa. Dhiisi deemi ilaa sin ajjeesa. Kanan tuuta kutee? Eh? Moo ittiin hudduu xaragatte sirraa murtee? Kunoo itti barsiisa. Ana rakkachaa jiru mamma. Ifadhuu si kunoo jedhe. Keessaa baay'ee kan itti deebime. Basili. ተጎዳሽ እናት? አይ እኮ አይደለም ይቅርታችሁ። እሱ እኮ ሎኬሽኑን እያስተካከለ ነው። Kunoo itti barsiisa. Eessa? Eessa? Kana. Kormaa. Angooti barsiisa. Warra fakkaatan. Ediko, dabtara nama si mallatteessee qajeelchi. Kunoo kanadha kiyyadha. Kunoo kiyya kiyya. Maali?